guutuu gamna, waaqoo guutuu jagna, waaqoo guutuu mo'a, waaqoo guutuu mooti. Akka saalaan gaafaan dhalate waaqoo guutuun qaroomaan dhalate. Qaroomni isaa ka gosaa qaroome malee ka gosatti qaroome miti. Gosaaf qaroome. Oromoodhaaf waggaa 40 ijaajje. Amma nan gaye nan dadhabe nan rafaa. Jedhaa dhaqaa himaa jedhe kabeetan ka kana dhageessan deemaati naman dhagahin ilma dhalatutti hima yoo seenaa waaqoo kutuku himne jenne waan himneef hin dhumiti dagaagaa dhaloo alii dhiira akka waaqoo haadhaa yaamanii gabaabaa dhaloo alii wanni nuyi isinitti himnu har'a hin jiru wanni nuyi isinitti dhaammannu qabsoo inni irratti du'e biyya ormaatti kan inni alatti du'e har'aasitti waliin nu qabe waaqoo guutuu jira isaa dhiibnaan du'aansaa Oromoo walitti qaba dhalli dhalatu dhallitti guddifnu ka Oromoo walitti qabu haa ta'u ka Oromoo walitti qabu ka bilisummaadhaaf nu bobbaasu haa ta'u ka kijibaa miti ka ilma dhugaa ka gaafa dhalatee qabee ittiin mormee hanga har'aatti itti dheebotee itti beela'ee ilmi dhalatu ka waaqoo fakkaattu akka nuu ta'u jechuu malee wanni nuyi har'a jennee waan waaqoon ta'ee qaqqabsiif nun jiru dhagaa hin boraafatee isintu beeke isinuu dhageessanii biyyee nyaatee biyyee itti nyaatee bilisummaa falme dhagaa boraafatee gaara bulee malkaa jirtu hundumaatti iyyuu dhiiga isaa kenneeti lubbuu isaa kennee ilmaan Oromoo kan biraa dhaban waaqoo guutuu bilisummaa Oromoo fidee asiin gahee isinitti kenne yaa Oromoo kan du'een kaafattu kan jiru waan gaafattu yaa gowwaa si durri bowwaa kan du'e kaafattu waaqoo guutuu hin duune hin dhalate akka dhalate waa argaa jirta waaqoo guutuu utuu lubbuudhaan itti deebifna tahe waaqatti aduun falmanii waan taanu dhabne silaa itti deebifna kun deembii hin qabu.